Guyyaa 30 anuyyuu sirraa danda'a maal maal intini waan si cufu nyaattu bakka dhaga'oomii jiraata jireenya keessa si jamara nyaachuu uffachuu fi mana namaa kan jiraatuuf. Akka ta'edha. Yes. Yaw. Akkam godha kana booda? Seenaadha. Order godhadhu, nasii kafala. Ay, wacii isin godhu dhiisi lubbuu, asitti fuulin birrii 3 xiq jettee qoofta. Fuulii? Birrii 5n jechuun fuulii killee takkaa wajjin, timaatima gimmash wajjin, shunkurtii gimmash wajjin, barbaree minaaminii waan akka goommana daalacha tokko, fuulii cilfaa tokkoof gimmaasha, eeshii firee 3 jechuun kubzii firee 3 sii kennanii, waan tokko maal jedhaniin gurraacha wayii addaan dhoosanii akka waan soogidda baay'atu wayii tokko biraan sii kaayan si galee. San booda kana gamaa gamanaa walitti qab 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 gootee dib gootee bishaan hayilaandii tokko itti dhugde, mahasalaama, namuma foon kiiloo nyaate diimina kiiloo. Baay'ee baaqelaadha, fuuliin bareedaadha. Doolaara 5 jechuun birrii biyya keessanii maqaa. Doolaara 5. Doolaara 5n immoo torban tokko nyaatta. Innaa birriin 5 birrii meeqa ree? Birrii 5 birrii Itoophiyaa birrii 15. Qofaa moo? Lakkaa bakka jireenyi biyya sanii bareedduu baha. Eh. Dhugaa maashaallah dhiyoo akkas ta'e baay'ee bareeddu, bakka nu lachitti agallu. Gaafa dura dhufnaan timaatimiin shilingiidha iyyuu kiiloo. Shilingii Itoophiyaa moo dhiiskaa doktor? Laa, birrii takka, birrii takka biyya kanaa birrii 3 jechuudha. Birriin keessan doolaara? Paawundii. Birriin Ijiptii moo? Eh. Paawundii Ijipti. Okay. Xibsiin takka meeqa achitti? Yaa, ati waan kiiloolee ooltuuf waa'ee xibsii yaadda. Xibsiin birrii 30. Kiiloolee darbaa darbaadha inni abar kiiloolee, fakkeenyaan Habashaa biyya kanatti manni hundi waan Habashaatii bar. Guutuu. Xibsiin birrii 30, birrii 30 biyya kana birrii Itoophiyaa birrii 90. Asitti amma xibsiin birrii 35. Itoophiyaa meeqa ta'a? Wallahi meeqa akka har'aati dhaha, 35, 35 baay'isu 43, 1500. Nu biratti birrii 90 xiqqoo ta'e. Bakka isin bira bareedduudha jechuudha. Waan qabu akka wanti jechii banadhee irra deeffadhee gara si dhufee taa'aa qo'ee dhiqoo qalina taa'ee. 90 tanuun ga'u. Yaa, Itoophiyaa birrii 90. Isumaayyuu hin argine doktor, dhugaa dubbachuuf nyaanni horiin hin seenu moo biyya san biddeen hin seenu. Kana bakkish. Guyyama takka, guyyama takka kun faamiliin kaayiroo baay'ee si wajjin namni allaalu. Bakka nyaataatti yoo viidiyoo waraabdan ruuziidhumaa fi maal waraabdanii ruuzii kana dheeressitanii waraabu. Oh, xibsii maaliif xibsii yaabbadee xibsaalee beektaa hin jira jedhe, xibsiin. Gatillee rakkata, namni guyyaa guyyaa nyaata jedhe. Manatuyyuu istaandardii viidiyoo wajjin deemu manni nyaata xibsii Habashaa. jedhu. Habashaa fi kan Oromootu jira. Okay. በዛ አንጻር ነው እንጂ bareeda jira mana nyaataa keessattuu, manni lamaan tokko baay'ee bareeda. Ijema hunda kun baabaa fa'aa biratti illee reedii fa'aa biratti nama kaayiroo keessa walk deemu hundumaayyuu ruuzii bira. Baarruuzni nu waraabnu kun ruuza isin mana madaamitti dhooftan kana miti anchi. Manni Ruuziin jaaladhu, ruuzii baay'een jaaladhu garuu ji'a takka keessa yeroo Mandiidha bar, ruuza ruuza Yamaniiti bar, mandiidha. Ruuzni tokkochi birrii meeqa beektaa? Doolaara 200 fa'a, 250 fa'a bar. Waan Akka ruuza sanitti jama yeroo hunda yeroo akkasii kan ruuzii Nuti bar nyaattu. waan ruuza sanitti baafnu bar, habiibti, waan ruuza sanitti baafnu yoo manatti itti fayyadamne, sanuu lafti fagoodha, yoo itti fayyadamne baatii 2 nama akka anaa kana yookiin Baatii 2. Nama mootu xiqqashoo hin jiraa miti yonnoo jedhu harka jabaatu. Nama maallaqa qabachuu hin danda'u. Nama harka jabaatu baatii 3. Sadii booyin gaaban. Amma ijoollee biyya kanatti ruuzii yoo nyaatan, ijoolleen nama fakkeenya ruuzii nyaatanii garaa furdatu beektaa. Isi Ruuzii ruuzii kan sun nyaatan. Bar ruuziin sun, bar ruuzni sun kan garaa nama furdu sun kabsaa jedhama. Suuditti dur jechuun gaafa an Suudii jiru riyaala 5, riyaala shan shan walitti aggaaccaanee kiisii guutuu tara taraa deemnee hamdiyaata fi kabsaa lukkuu wajjin finna. Sun karaa ruuza kabsaa jedhama. Kuni mandiidha. Re'ee jirtuu wajjin si fidan. Re'ee jirtuu wajjin. Qixxaan jira. Saltaan jira. Fassal ganam jira. ብዙ አይነት ነገር አለ እዛ ላይ ሲገናኝ ውዲidha. Birri Itoophiyaatti jijjiiruu yoo barbaadde meeqa beektaa? Gara 40,000, 30,000, minimum 30,000 ol baafta. Abiibti. Nuti birrii san laalatti ni waraana bari isin ruuza ruuza jettanii maqaa wal qixxeesse malee gatii wal qixxaa miti. Isaadha, birrii santu garaa isin nyaate, birri sanii. Mushaawarri asii karaan dheeran deemee inoo. Ay, በጣም rakkoo ነው wallahi adaa ruuziin achi ruuziin sun widdiidha jechuudha. Maqaa Rabbi baay'ee widdiidha. Nama akkam jaalattu, hiriyyaa jaalattu geessisa. Ana yoo Ofiyyuu dhufe kumalee achi na geessitaa bakka san. Keessummaa hundumaa achi geessisa. Bakka erga sargiin kiyyallee achi siqaa jiraate, Arafaa booda dhufee si argee isin argee deebi'a. Asli keessan ergaa siif kaa'eera, gooftaa koo, gooftaan Rabbii tokkocha. Rabbii qur'aana tokkocha, obboleessa koo jedhe, my brother jedhe, doktoraachi ምናምን jedhe malee gooftaan ani jedhe. Rabbii tokkocha gooftaan salaata subii salaataa jiran qabrii qaba. Anillee hin du'a, atillee hin duuta. Hundi kennayyuu hin deemna, addunyaan ergisa. Ti obboleessa kiyya tiru, obboleettii tiyya jedhe. Arafaa anuu dhufa araban. Yoo ati dhufte maal gochuu dhufaree kalaas. Muka qayyaa siif jedhu. Muka qayyaa Itoophiyaa wanti naa hin ergamne hin jiru. Muka qayyaa maal gochuu qayyadha? Guyyaa eerumu qayyadha. Guyyaa eeruman qayyatanii miti. Maal gochuu amma ofi guuraree aara aara maaltu karaa irra deemsise. Jaalladhu. Kunoo mana keenya gara jira, gara sirraan jira jedhi, karaa gara naa wayii. Sababuma san karaa san deemu aara aara maaltu na dhoofisa abba guyyaa eeruma yoo san guyyaa eeruma san iyyuu amma teekinooloojiin tolee jira, mana wantiidha seente, saaloonaa wanti deemte guutuu kan kee seente. Maaltu ibidda sanis si gube boo arga si quulanii ayyeessanii gasiidha. በጣም sorry, jaalladhu, galatoo. Nagaan turi, salaata suuqii asaanii nu biraa wudde. እሺ, ቻው lubbuu, nagaan bulche. Ba.